Yommuun addana dhaabadhee asii achi sin laalu, eenyumtiyyuu utuu dhufee miidhagaan sin hin caalu. Baay'ee baay'ee miidhagdu akka onnee fitiruu. Ilaa, namuma lama malee daalachas keessa hin jiru. Garuu bifti isaa daalachaa ta'u yookiin immoo akka booraa, Oromoon bifaan miti, eenyummaa isaatiin koora. Waan nyaatee bulu dhabee yoo jiraates agabuu, Oromoo kan ta'e hundi fokkisaa tokko hin qabu. Aadaaf seenaa dhugaadhaan guutameera gollisaa. Sabni irreecha qabu, sabni sirna gadaa qabu, sabni ateetee qabu akkamittiin fokkisa? Nuti bareeda uumamaatiin iyyuu qalbii addunyaa iinaa. Dargaggeessaaf dargaggeettiin Daalaas, maaloo cosmetics hin bitinaa. Yaara koree imala eegalu duumessa gargar kuttee allaattii wayii tokko qixxanii taa'uun dhufte. Karaa foddaa as sittee gara kootti dhiyaattee, "Ansi baruun barbaadaa, eenyu siin jedhu?" jette. Akkam bitaaf mirgaatti ni ilaalle, baalleedhaan foddaa cuftee otuu walirraan kutiin gaaffii ishees itti fufte. "Daakiyyee wajjin immoo qurxummii wajjin jirtaa? Ansi baruun barbaada, eenyummaa kee natti himtaa? Dungoo siin jedhuu laata seenaa dukkanaan da'ate gara ifaatti kan baasu? Moo buubbeedha siin jedhu ganda keessa naanna'ee kan dhukkee lafaa kaasu? Ati lookoo namaatii kan kaayyoo gootaa qabdu moo shomboqqoo lagaati kan takkaa dhoofnaan cabdu? Sanyii xaafii siin jedhu kan bultee booriif geessu moo aramaa siin jedhu kan iddoo malee teessu? Cittee ciccittee kaatee dhugaa wajjin dhaabbattaa moo sangaa kootu naaf dhalee kottaa silga dhugaa jettee warra firaa waammatta? Maaf callifta gurbayyoo, dubbadhu kaana jalaa, eenyu jedhee si waamu, garbuudha moo atalaa? Fira gaafa rakkooti isa jige kan dhaabu moo ati sii coofarsooti isa horiin arraabu? Wallaalte ni barattaa, sitti manni qajeeltaa moo akka haadhoo handaaqqoo biyyoo haadhuu qajeelta? Kudhaama dhasiin jedhuu kudhaama waadaa hin nyaanne kan irbaata ijoollee isaa waraabessaaf hin laanne, kan afaanitti damma garaatti eebicha hin baanne moo gaararraa siin jedhu gaararraa bifa dhibbaa kan adda baaftee hin beekne hiika ciqileef jilbaa? Eeyyee, kan adda baaftee hin beekne hiika areedaaf nyaaraa, kan ganama akka daakuu kan galgala akka daaraa. Dubbadhu kaa gurbayyoo, maaf calliftana jalaa? Eenyu jedhee si waamuu, maqaa kamtu siif mala? Murtoo dabaaf dalgaatiin du'atti harkifamee isa dhugaa dubbatee mukatti fannifame. Ati ilma Maammoo Mazammir, ilma goota Oromooti moo gaafuma waa kosh jedhu fincaan si jala looti? Ani gaa allaattiidha, allaattii baalleen kaattu. Ishee foon walii dhiiftee waan Rabbi kenneef nyaattu. Wajjumaan balaliina qooddachuuf waan argannu, allaatti akka koo wajjin wal dhabdee tokko hin qabnu. Gurmuudhaan baanee gallanu tokkummaatti hamanna. Gaafa gurmuudhaan kaanu xiyyaara kana iyyuu rukkunnee bakka hin malle dhaqanna. Afaaniin damma hin cobsinu. Bobaa baannee garaatti. Baallee walii cabsinees wal hin gannu karaatti. Harcaatuu funaannachuufis hin dhannu bakka gabaa. Sagalee walii beekna, wacni keenya eeka qaba. Atoo allaattii ol yaadda akkuma carraa uumaa, yoos ofittummaaf jibbi akkamiin sin sukkuumaa? Otuu waan nyaattu hin dhabiin imaanaa seenaa nyaatta. Fakkaattii waaqaan uumamtee allaattii gad jiraatta. Gaafa waan jijjiirama hin qabne dhagaa dhagaatti reebuutti gaafa humni kee dhumu. Dacheen kun sin komattu, samiin sitti hin gumgumu. Mu! Jettee natti dubbattee baallee ishee bat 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 gocha. Yeroo isheen deemuuf kaatu duubatti na millachaa. "Lakkii, allaattii nana, hin deemin, turin," jedhe. Anis dubbachuun wanta garaan koo fedhe. Anis isheetti dubbachuuf wanta garaan koo fedhe. "Hin shakkii, waan tokko iyyuu hin shakkii yaa allaattii. An ilma Maammoo Mazammir, obboleessa Tasfaa'uun Camadaati. Yeroon dan Oromoof awwa ol adeemuu ballachuu gaaf tokko jedheen beeku, lakkii kunoo nan galchuu. Na galcha, maaf nan galchuu? Otuun Oromoon hin gammadiin eessaan fida gammachuu? Kan dhiigaa walitti dhabne hundumtuu naaf obbolaa, gaafa tokko asii cabu ani achiin okkola. Asii baroodu ani achiin boorradha, gaafa tokko asii madaa'u ani achiin hooqqadha. Gaafan dhabuuf argadhu, gaafa qorraa fi bulluqaa, rakkinni Oromoo kootii na nyaata, na xuxxuqaa. Dhamaan itittuun jedhu buquriidhaanis baaduu, waan Oromoof hin taane naaf ta'a jedhee yaadu. Waan natti naqanis hin baadhu akka okkoteef xaasaa, fuullee dhumatti ilaalleen oolaaf yeeyyii adda baasa. Hin jaallanne, hin jaalladhu fakkeessaaf fafakkeessaa, lakkii ani buubbee miti adeemtuu ganda keessaa. Eeyyee, soqoladheen fiigu ani baanta boor darbu faanaa, lafee goota meeqaatu dirreerraa na waraana. Adeemsi karaa kootii alaan hin madaalamu, fuuldurattin harkifadha utuman takaalamu. Biyyoo natti facaasan walwalitti funaaneen ittiin biqiltuu dhaaba, finyoo ittiin na hidhuuf yaadan qabadheen tulluu yaaba. Kobota otuu naan jedhanii warqeen natti mogga'a, adurree ta'ee kufeen leenca ta'ee ol ka'a. Hin shakkii yaa allaatti, eenyummaan koo shakkii hin qabu. Ani shombooqqoo miti, takkaa dhoofnaan hin cabu. Jaalala Oromiyaa Oromummaa malee hin kudhaammanne jibbaa. Eeyyee, adda baaseen beeka hiika ciqileef jilbaa. Takka addana fakkaadhee takka achi hin fakkaadhu, imimmaaniin jiifadhee irbaata sobaa nyaadhu. Yaadannoo baaroon dubbisaa, huccuu taaddeen uffadha. Amma lubbuun jirutti dhugaa Oromoon dubbadha. Jedha allaattiif deebifnaan. Isheenis baallee ishee bat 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 gochaa balaliite na biraa. Naan sobeeree ya fira. Egaa waanuma fedheef iyyuu galatoomaa, ulfaadhaa kan naaf laattan waltajjii. Akkam jirtu daaspooraa? Galatoomaa, ulfaadhaa kan naaf laattan waltajjii. Akkam jirtu daaspooraa, warri biyya faranjii? Warri yeroon sin haqqattee dhaqas galas kaattanii, warri Ingiliffaan dhugaa Ingiliffaan nyaattanii. Nyaanni keessan immoo dinnicha gidduu kaa'anii waan akka baala wayii cinaan itti dabaluu, Starbucksii maal Doonaaldii Roonaaldii, dhiigni isaayyuu naan galu. Warri uffanni kobbortaa, warri mataan sinaappii, warri michuu Obaamaa, warri michuu Tiraampii, warri viillaatti galtan yookiin immoo appaartamaa, warri ijoollee fakkaattan jaarsi waggaa 60. Warri golli keessan doolaarii, warri balballi cabbii, jirtuuree dhugaa rabbii? Maasii isin hin gaafadhu. Waatii isin hin gaafadhu waan takka meessaaf kormaa. Akkam sin goote maaloo jireenyi biyya ormaa? Akka kubbaatti hafuuftee kan gannitti miidhage buqqee sin fakkeessite? Moo akka rirmaatti sooftee foon kiiloo 18 sinirraa balleessite? Egaa guutummaa laphee kootti nagaaf jaalala fe'ee naan dhufe kormi keessan Atilaantikiin ce'ee. Sin na beektu. Sin na beektu, ani sin beekaa, aaraa maaliin himadha? Mee ammas irra deebi'aati hamileen na simadha. Jireenyumati akkasii itti dhiisi ya gurbaa, hiixattee qabuu dandeessaa ree wanta duumessa gubbaa? Sitti haafuu dhiisi aarii xiiqiif dallansuu, baraan murtuxxee duruu gad jedhanii dabarsu jedhee na gorse namni wayii gaafa xiiqiin na qabde. Gaafa nyaarri ija kootii bakka lamatti cabde. Hin ta'uun jedhe namichaan. Hin fudhu gorsa akkanaa, hin ta'u. Si'achi gade jedhee gugguufee lafee dugdaa koon fixu, yoo fedhe baraa murxuxxeen gad jedhee lafaa lixu. Dafqa koollee xuruursee nan dhiibbadha amma dhumaa. Bararran darba malee barra akkanarra darbu hin eeyyamu tasumaa. Waan yaadan bira ga'uuf fiiguu nama barbaachisa akka ilmoo borofaa. Manatti kan namaa dhufu dhukkubaaf du'a qofaa. Otuma eeggatanii waan akka abjadii faa qopheeffatanii uffata, gaafi gaafi immoo bari duutis nama tuffata. Addunyaa kanarratti waan tokkicha argachuuf rakkoon 120 jiraachuun miti, duufu jajjabaachuun dirqama. Wanti jiidhaatti ukkaanfame foolii yaratee ukaa. Harka wal qabadhaa jarana, harka Oromummaa dhugaa. Hin shaakallu fira koo wal komachuu, wal himachuuf wal gatu. Wanti miila nyaachuu jalqabe mormaaf mataa hin nanqatu. Gaachanni bilisummaa ofii uleen gaafa mo'ichaa. Tokkummaa jabeeffadhaa, tokkummaatu qorichaa. Baay'een sin galateeffachuu barbaada.